keessummaa hin deebanu keenya irraa. Abarraa yaa ilma mootii harkaa dhabuun dawwee nama gootii. Afrikaa kibbaa keessatti mootummaan gurraacha, mootiin immoo adiidha. Dhaabbilee daldalaa biyya kanaa baay'ee kan bu'uureesse Oromoo akka ta'etti mama. Booda booda garuu Oromoon. Dhiibbaa siyaasaatiinii fi safuu ofii qabuun keessaa ba'a. Har'a kanuma inni nuti jalqabne keessa warri kaan badhaadhe. Carraa nuti qabnu maali? Abbaa biyyaa kan taatu liistiroonis abbaan gamootis gaafa kan kee ta'e. Kan konkolaataa dhiqus konkolaataanis.